once again. Okay. Barnooti kuni barnoota gabaabaa akkamittiin wantoota basic computer knowledge not creating usage fayyadamuudha maleessa waa hojjechuu miti. Haalli kompiitaraa barnooti kompiitaraa kun bakka 2-3 jira. Inni kun faayidaa isaa basic ta'edha jechuudha. Akkamittiin akka fayyadamnu jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti wantoota baay'ee barbaachisaa ta'e kan asirratti amma barannu. Asirraa kaana jalqabuma lafin kaanu kuni windoon fayyadamee window 8 dha kan fayyadamu. Window 8 dha operation system kun egaa hedduu jira. Itti deemna isa kanatti amma kuni isa basic yeroo baay'ee kan access isaa baay'eedha. Inni kan biraan immoo inni sinsi'an agartanii Applein Mac'dha kan isaa immoo kan biraadha kanatti kana wajjin sistemni isaa akkaataan itti bananii akkaataan itti hojjetan adda inni kanatti. Kun garuu window kamiin yoo ta'e waluma fakkaata xiqqaasee yoo kana amma window 7 faan akkasiin qabu kana 8 dha ka'ee garuu akkanattiin jira yeroo hundumaa yoo akkasiin jira ta'e kana tuttu desktop isin deebisa jechuudha. Kuni desktop jedhama. Kuni faayidaan isaa waan baay'ee salphaadha jiru al tokko tokko nama jiraatu desktop jedhama. Taskbar jala kun warrooti kun warra akkasiin jiran kuni fakkeenyaaf dhannee fiduu dandeenya Chelsea shortcut isaanii uumuu dandeenya warroota as keessa jiranii yeroo shortcut isaanii uumnu warroota kanaan dhufanii desktop irra galu jechuudha. Maaliif akka salphaatti isaan arganna yeroo faayila banuu barbaannu akka salphaatti banuu dandeenya. Isaan kun folder jedhamu. Asumaanis immoo folderiin kun akkaataa garagaraatti tolfamu. Faayil isaan kun faayila keessa kaa'anne jechuudha. Maqaa maqaatti kaa'anne maqaa isaanii galtu footoo jiru report jiru all documentii dooko hin jedhu sirriitti hin jenne kun maqaa warri kun documentii miti so if save wanti tokko online hin jedhe save mooran godhu kan biraan fakkeenyaaf amma akkaataa biraatti akkaataa 2-3tti uumna folderii kana inni jalqabaa inni salphaanii asumatti akkas goone harkaan right clickiin silasii harka mirgaatiin qabanna maawusii fayyadamaa jira laptooppii ta'uu harka mirgaarratti kilik goone inni irra gaafa keenyu folder nu fidaa easily folderii jenna fakkeenyaaf maqaadhuma godhini maawusiisa. Okay, kan biraa jira jechuudha. Oh ya, musa kan biraa jira. So maka kan biraatti kenna ada mana kok aktif. Oromoo tekstur itu. Okay. Kuni amma tolchine dokumenti deemne barbaanne yeroo dokumenti tolchinu waa lama barbaanna. Application jedhamu jirri immoo. Kuni kompiitaruma irra jira, kompiitara kamiyyuu hin qaba. Applicationooti garuu yookaan itti buufnaa downloads jedhamu yookaan immoo waliin dhufa. Fakkeenyaaf Microsoftiin hin bitama maallaqaan bitama. Microsoft isa kana maallaqaan bitama kuni. Kompiitarri 2007 asitti hin qabu waliin dhufaa ture durii amma garuu hambisaniiru. Abbaan isaa akka bitamu barbaada. Ankooyyuu kunuudha reactive godhe yaachaa jira. Tokko Microsoft qabaachuu qabna faayila uumuudhaa fi yookaan warri kun Microsoft Word kun waa hedduu qabu PowerPoint jira Excel jira jalatti deemna jallis barumsa mata isaanii danda'an qofaadha applicationii warri torbaa kun yookaan immoo maal qabaachuu qabna Note jedhamu kana kun salphaadha kompiitara wajjin dhufa yeroo baay'ee yookaan immoo download gochuun free jira tola jira kun. Godhama garuu hojiinsaa kan inni hojjetu tokko miti inni kun hojii guddaa hojjeta. Amma resume faan asirratti tolfamaa waan garagaraa akkaataa garagaraatti kun amma hoomillee waan baay'ee akkaataa hedduutti idiiti goona waan tokko hojjennee amma dookumentii tolchine kun dookumentii garagaraa tolchuudhaaf baay'ee nama gargaara.
amma document tolchine jechuudha salphaanumatti. So documentii kana save gochuun document tolchine save gochuu jechuun barreeffama isa danda'eedha. Document tolchine save yeroo goonu save as jalqaba inni jalqaba kun save as fayyadamuu qabna. Yeroo akka salphaatti inni kun yoo OneDrive personal goone online dha maallaqa gaafachuu danda'a akkaataa garagaraati. Add placing kun immoo innis school afaa keessa jirtanii akkasaan naqina kana computer fayyadamna computer kanatti jiru internet jiraatis jiraachuu baates hin baanne jiru kana isa booddee akkuma beekamu desktop goona akka complicated goone isinii gala akka deemuu fi browse goona kuni anurraa singees keessa singeessita achumatti isa booddee asii dhufneetu desktop isa kan computeraa la isa jira fama kunooti maqaan isaa ni barreessine sila barreessine maqaa nama qonne isa booddees maqaa dokumentii keessa naamu sun maqaa folderiiti maqaan dokumentichaa maal ta'u maqaa dokumentii kana fakkeenyaaf coffee jedhee isa tolchine jechuudha baay'ee wanta asitti important jira warri kuni save as typing kun baay'ee importantidha. Waajjirri tokko yookiin kampaniin yeroo hojiidhaaf resume ergedhanii bifa DOC-tiin ergi yookaan DX garagaraatu jira asirraa arganna dhufne kunoo PDF-in jedhamu kun kan biraa itti deemnaa inni baay'ee xiqqoosee karra fooyyee qabaa akka itti dokumentii garagaraa how to convert PDF video kan biraa download nan godha. Warrooti kun agartanii kan biraa DOCX jira kanaan ergedhu yookaan kanuma keessaa kan filatanii kan isaaniif ta'u gaafatu jechuudha yeroo baay'ee PDF kun hin gaafatama kunis hin gaafatama kanaaf warrooti appilikeeshinii garagaraati kun appilikeeshiniin kun hedduudha appilikeeshinii baay'eetu jiru ammaaf garuu nuti isuma sila jalqabnee hin deemna jechuudha isuma sila jiru kun yeroo baay'ee regulariidha kuni salphaadha kan fayyadamna kana yoo ta'uu dhabaate maal ta'a hin banamu dokumentiin yoo xineema dokumentii amma save goone kana Microsoft Word dha waan ta'eef yoo dhanne kan akkaataa waan kan isaan taane save goone hin banu dokumentii kana hin banu waan nama tokko tokko waan nama agarsiisa bakka iyyati keenya sun wanti barreessine resume keenya suni namichi ganaa nuti deebi'uu isa decline godha jechuudha so kun baay'ee faayidaa qaba hawaasa keenya inni fayyada namoota dhufanii walitti agarsiisuun baay'ee barbaachisaadha yeroo waan tokko jennu afaan keenyaan immoo akkasittiin gaarii natti fakkaata akka malee so amma save ta'e jechuudha dokumentiin kuni so cufuu nan danda'a jechuudha application jecha cufuu nan danda'a application cufame amma dokumentichi ilaallee jechuudha barame amma dokumentii kana banuuf yookaan saaquu fi Microsoft Word computer sanarra jiraachuu qaba kana ta'uu baanaan hin banu kana ta'uu baanaan ammas hin banu yookaan amma gaafa save erga goone nuti isumaan save goone so yoo ni jiraate malee banuu dandeenyu al tokko bakka hin badeechuu dandeenya no dokumentii computerichi qabaachuu check gochuu qabna jechuudha manatti gallee yookiin tokko jaaroliidhaa fi namoota carraa argatanii kanaan dura compuutera barachuu dandeenyee fi please warra kan biraan ifamnu godha salphaatti dubbistanii fiduu dandeessu computer class information kanaaf kun kan akkasitiin ta'a dokumentii cufnee keessaa baanaa waa'ee kana dubbadheera kun har'aaf gaadha akka viidiyoo hedduu jira kan baay'ee fayyadu cimaa deema asumarratti dabalamaa deema kanaaf chaanalii kana subscribe godha share waliif godha ijoollota keenya kan yeroo hin qabne jiru malatti barachuudhaaf baay'ee gaariidha ani fedhii qaba tola kanaaf isin subscribe godha waliif dabarsaa galatooma. Once again. Okay.
Barnooti kuni barnoota gabaabaa akkamittiin wantoota basic computer knowledge, note creating, usage, faayidaadha fayyadamuudha maleessa waa hojjechuu miti. Haalli barnooti kompiitaraa kun bakka 2-3 jira. Inni kun faayidaa isaa basic ta'edha jechuudha. Akkamittiin akka fayyadamnu jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti wantoota baay'ee barbaachisaa ta'e kan asirratti amma barannu. Asirraa kaana jalqabuma lafin kaanu kuni windoon fayyadamee window 8 dha kan fayyadamu. Window 8 dha operation system kun egaa hedduu jira. Itti deemna isa kanatti amma kuni isa basic yeroo baay'ee kan access isaa baay'eedha. Inni kan biraan immoo inni si'ana agartanii Applein Mac'dha kan saamu kan biraadha kanatti kana wajjin sistemni isaa akkaataan itti bananii akkaataan itti hojjetan adda inni kanatti. Kun garuu window kamiin yoo ta'e waluma fakkaata. Xiqqaasee yoo kana amma window 7 faan akkasiin qabu kana 8 dha ka'ee garuu akkanatti ni jira. Yeroo hundumaa yeroo akkasiin jira ta'e kana tuttu desktop isin deebisa jechuudha. Kuni desktop jedhama. Kuni faayidaan isaa waan baay'ee salphaadha jiru. Al tokko tokko wanni nama jalaata desktop jedhama. Taskbar jalaa kun warrooti kun warra akkasiin jiran kuni fakkeenyaaf dhannee fiduu dandeenya. Chelsea shortcut isaanii uumuu dandeenya. Warroota as keessa jiranii yeroo shortcut isaanii uumnu warroota kana dhufanii desktop irra galu jechuudha. Maaliif akka salphaatti isaan arganna yeroo faayila banuu barbaannu akka salphaatti banuu dandeenya. Isaan kun folder jedhamu. Asumaanis immoo folderiin kun akkaataa garaagaraa tolfamu. Faayil isaan kun faayila keessa kaa'an jechuudha. Maqaa maqaatti kaa'an maqaa isaanii galtu footoo yeroo reporter all documentii dooko hin jedhu hin jenne kun maqaa warri kun documentii miti soo ibsee wantoota tokko online isin midheessee warreen godhudha kuni. Kan biraan fakkeenyaaf amma akkaataa biraatti akkaataa 2-3tti uumna folderii kana. Inni jalqabaan inni salphaanii asumatti akka turane harka right clickiin silasii harka mirgaatti qabanna maawusii fayyadamaa jira laptooppii ta'eyyuu harka mirgaatti kilik goone ni warra gaafa keenyu folderii fidaa easily folderii jenna. Fakkeenyaaf maqaadhuma kootiin maawusiisa. Okay, kan biraa jira jechuudha. Okay. Oh ya, musa kan biraa jira. So maka kan biraatti kennaa maka ada menako. Okay. Kun amma tolchine dokumenti deemne uumuu barbaanne yeroo dokumenti tolchinu waa lama barbaanna. Application jedhamu jarri immoo. Kuni kompiitaruma irra jira, kompiitara kamiyyuu hin qaba. Applicationooti garuu yookaan itti buufnaa downloads jedhamu yookaan immoo waliin dhufa. Fakkeenyaaf Microsoftiin hin bitama, maallaqaan bitama. Microsoft isa kana maallaqaan bitama kuni. Kompiitarri 2007 asitti hin qabu waliin dhufaa ture durii amma garuu hambisaniiru. Abbaan isaa akka bitamu barbaada. Ankooyyuu kunuunla reactive godhachaa jira. Tokko Microsoft qabaachuu qabna faayila uumuudhaa fi yookaan warri kun Microsoft Wordin kun waa hedduu qabu. PowerPointiin jira, Excelin jira, jiratti deemna jallis barumsa mata sana danda'an qofaadha. Applicationii warri torbaa kun yookaan immoo maal qabaachuu qabna Note isa jedhamu kun salphaadha. Kompiitara wajjin dhufa yeroo baay'ee yookaan immoo download gochuun dandeenya free jira tola jiru kun. Godhama garuu hojiinsaa kan inni hojjetu tokko miti. Inni kun hojii guddaa hojjeta. Amma resume fana asirratti tolfamaa waan garaagaraa akkaataa garaagaraatti kun amma hoomillee waan baay'ee akkaataa hedduutti idiiti goona waan tokko hojjennee amma dookumentii tolchine kun dookumentii garaagaraa tolchuudhaaf baay'ee nama gargaara.
amma document tolchine jechuudha salphaanumatti. So documentii kana save gochuun document tolchine save gochuun beekumsa mataa danda'eedha. Document tolchine save yeroo goono save asii jalqaba kun save asii fayyadamuu qabna. Yoo dhufne akka salphaatti inni kun yoo OneDrive personal goone online dha maallaqa gaafachuu danda'a akkaataa garagaraati. Add placing kun immoo innis school afaa keessa yoo jirtanii akka naqina isa kana computer fayyadamna computer kana jechuudha. Internet jiraates jiraachuu baates hin baanne jechuudha isa kana. Isa booddee akkuma beekamu desktop goona akka complicated goone isinii gala akka deemuu fi browse goona. Kuni annoota singees keessa singeessitu achumatti. Isa booddee asii dhufneetu desktop isa kan computeraa la isa jira kunooti maqaan isaa ni barreessine sila barreessine maqaa goone. Isa booddees maqaan dokumentii keessa naamu hundi sun maqaa folderiiti. Maqaan dokumentichaa maal ta'u maqaa dokumentii kanaa fakkeenyaa fi kofiin jedhee isa tolchine jechuudha. Baay'ee wanta asitti importanti jira. Warri kuni save as typing kun baay'ee importantiidha. Waajjirri tokko yookiin kaampanii yeroo hojiidhaaf resume erganii bifa DOC-tiin ergi yookaan DX garagaraatu jira asirraa arganna dhufne kunoo PDF-in jedhamu kun kan biraa isa itti deemnaa inni baay'ee xiqqoosee karra fooyyee qabaa akka itti dokumentii garagaraa how to convert PDF video kan biraa download nan godha. Warrooti kun agartanii kan biraa DOCX jira kana ergedhu yookaan kanuma keessa kan filatanii kan isaaniif ta'u gaafatu jechuudha yeroo baay'ee PDF kun hin gaafatama kunis hin gaafatama. Kanaaf warrooti appilikeeshinii garagaraati kun appilikeeshinii kun hedduudha appilikeeshinii baay'eetu jiru. Ammaaf garuu nuti isuma sila jalqabnee hin deemna jechuudha. Isuma sila jiru kun yeroo baay'ee regulariidha kuni salphaadha kan fayyadamna. Kana yoo ta'uu dhabaate maal ta'a hin banamu dokumentiin. Yoo xaneema dokumentii amma save goone kana Microsoft Word dha waan ta'eef yoo dhanne kan akkaataa waan kan isaan taa'anii save goone hin banu dokumentii kana hin banu waanuma tokko waan namatti agarsiisa. Bakka iyyatti keenya sun wanti barreessine resume keenya sun namichi ganaa nutti deebi'uu isa decline godha jechuudha. So kun baay'ee faayidaa qaba. Hawaasa keenya ni fayyada. Namoota dhufanii walitti agarsiisuun baay'ee barbaachisaadha yeroo waa tokko jennu. Afaan keenyaan immoo akkasittiin gaarii natti fakkaata akka malee. So amma save ta'e jechuudha dokumentiin kuni. So cufuu nan danda'a jechuudha. Appilikeeshinicha cufuu nan danda'a. Appilikeeshinii cufamee amma dokumentichi ilaallee jechuudha. Barame. Amma dokumentii kana banuuf yookaan saaquu fi Microsoft Wordin computer sanarra jiraachuu qaba. Kana ta'uu baanaan hin banu. Kana ta'uu baanaan ammas hin banu yookaan amma gaafa save erga goone nuti isumaan save goone so yoo ni jiraate malee banuu dandeenyu al tokko bakka hin badeechuu dandeenyu no dokumentii computerichi qabaachuu check gochuu qabna jechuudha. Malatti gallee yookiin tokko hojii save goone mala galle jechuudha. Akkuma sila jedhe barnooti kun baay'ee beesikiidha. Warra nama jaaroliidhaa fi namoota carraa argatanii kanaan dura kompiitara barachuu hin dandeenyee fi biliis warri kan biraan dhiifamuu godha. Salphaatti dubbistanii fiduu dandeessu warri kompiitara kilaasiin fudhannis. Kanaaf kun kan akkasitiin ta'a dokumentii cufnee keessaa baanaa waa'ee kana dubbadheera. Kun har'aaf gaadha. Akka viidiyoo hedduu jira kan baay'ee fayyadu cimaa deema asumarratti dabalamaa deema. Kanaaf chaanalii kana subscribe godha share waliif godha. Ijoollota keenya kan yeroo hin qabne jiru malatti barachuudhaaf baay'ee gaariidha. Ani fedhiin qaba tola. Kanaaf isin subscribe godha waliif dabarsaa galatooma.